Maqaa kutaa jalatti gadi baafattee nu jaffaraa turteemi. Amma gaa anaaf isiin dhuunfaadha. Amma naaf isi jidduu namni tokkos hin jiru. Boo'icha keessa namni sirra bare. Oy. Share naa godhaa ayya. Share godhaa, please. Please share godhaa. Kanaas kaayadhe gaawonii. Gaawoniis kaayadhe, afaanittis waa hidhadhe maksii. Oo, nama lama ta'uu qaba barsila. Nama lama ta'uu qaba kachii fi achi qabu. Wanti waa nama namaa baatu miti. Kaargoo goonaa, lakkoofsa kaargootti goonuu dhabne, please. Lakkoofsa kaargootti goonuu dhabne, adaraa rabbii warri Kaayiroo jirtan lakkoofsa isii irratti erginu nuu kennaa, please. Lakkoofsa isiidhaaf irratti erginu nuu kennaa. Li'annoo waan kana akkasitti irraanfatte haa nu dhiisu. Rabbii jedhaati nu malaalaa. Qoy. Rabbii jedhaati ilala ila wallaahi ila dhageeffadha. Yaa share naa godhaa gaa. Yaa share naa godhaa. Intalii ajooftuun tun na arrabsuu eegalteemi. Na arrabsuu eegaltee bar. Na arrabsuu eegalteemi. Dhageeffadha. Duraan maqaa ummataa balleessite, maqaa shamaran Oromooillee nyaattee, nallee maqaa balleessite. Ani takkaa namni na bira dhufee fuula bareedaa malee, dhageeffadhu, wallaahi jecha gaarii malee takkaa ilma namaatiin fuula isii malee namni Itoophiyaa keessa inni himate maaliif hin jiraatin? Itoophiyaa dhufee namni kutaa 10 meeqaan na bira dhufa, namni guyyaa tokko na himate maan jiraatin? Guyyaa 4 mana keenya obboleeyyan kiyya isin iccitiif surree tanaa isiniifin hima, hangasuu share naa godhaa. Dhaggeeffadhu. Iccitii surree tanaa isiniifin hima, hangasuu share naa godhaa. Dhaggeeffadhaa. Guyyaa 4 mana kana keessa anaaf isii wajji bulle. Wallaahi dideetiin, dhaggeeffadhaa jara keenya. Dideetiin mana saayibaa ijoollee kireessineef bira irraa dhaqeen. Kiree didee jechuudha bira rafuu. Wallaahi guyyaa 4 mana kana keessa wajjin turre. Naafit dawwaltee boochee. Jeneraal Hussein kunoo ni jira asirraa ni dhageya. Jeneraal Hussein namni jaamu. Isa dawwaltee boochee, Kadiir kophaa na dhiise. Mee ani maal sii godha? Mee maaluma abbaa keetii sii godha? Mee akkam maal sii ta'uu barbaadda? Nyaata sii ol kanne, maallaqa sii kennee, hoodhoo dukkaana dhaqii, suuqii dhaqee waa bitadhu, an nama dalagaati siin jee. Okay? Ani niin deddeema siin jee. Kadiir na bira taa'uu dide. Kadiir dhufeetuma uffata jijjiirratee gadi baay'ateeti. Wallaahi uffata na bira jijjiirratti, jara keenya waan ajaa'ibsitta. Wallaahi uffata na bira jijjiirratti. Sii galee? Boodarra xuriin itti dhufnaan hammaama ulaa banaa dhiiftee, kun hammaamni kana as ol seentee uffata jijjiirrachuu eegalte, ulaa banaa dhiiftee kaniin hammana kana taa'u. Silaa namni baru namarraa sattarataa bar qaama. Ilmi namaa namarraa sattarata. Dhageessanii? Yoonii fi ammaas haati faati asittis akkasuma kissing godhamaa turte, dhaggeeffadhaa jara keenya. Wallaahi wabillaahi watallaahi rabbi ittiin naa qabu, ammas haati faati asittis kissing miti, kun bar ragaan fidee dhufee bira laallaa ilala ila eegee isiin of kabajuu didde, dhaggeeffadhaa, eegee isiin of laal. Amma mucayyoon isiin reefuun tana TikTok irra baatee ittiin na arrabsite san isiniifin hima, dhaggeeffadhaa. TikTok irra isiin na arrabsaa jira ani odoo hin tuqin. Tap tap godhaa, please. Shurufkaa isiitii namni itti dhiyaatu dadhabe. Ani fuudhuu dideetiin, wallaahi wabillaahi dhiirti biyya meeqaa natti dawwaltee, dhaggeeffadhu, dhiirti biyya meeqaa natti dawwaltee, kunoo eenyu baaleeti gaa kan inni isiin maallaqa TikTok irra wali guurrattu, Abdulwaahid Baalee, dhageesse, kan isiin ijoolleen hedduun biyya Ameerikaa tana jirtu ta isiin maallaqa irra wali qabattu, maallaqa TikTok. Mi'a haadha faatee keessatti akka namaa kan nu argitanii hin argine. Nama isiin maallaqa irra wali qabattu kan maallaqa erguuf. Gaafa isiin dhuftu maallaqa isiin biraa qabdu irraa birri 20,000 irratti erganiif. Maallaqa kee fudhadhuu jeetiin naafiin halkan keessa anaa rafu jiru an fuudhuu dide, niin rafe. Dhaggeeffadhaa jira keenya. Dhaqii fuutu malee naan jetteetiin dhaqee fuudhe. Guyyaa 4 mana kana keessa waliin bulle. Toolee jedhaa naa qabadhaa. Gaafa dura dhuftu mana namaa dheeyte deemte. Okay? Mana namaa gaafa dheeytu achi uummanni guyyaa dura dhufu ni keessummeessanii, guyyaa lammaffaa nama kee yaammadhu jedhanii narratti dawwalte. Beekadhaa, obboleessi isii biyya tana keessa jira. Guyyaa tokko dheeyxee assalaamu alaikum hin jenneen, warra burkaadha. Obboleessi isii irraa dhalatte. Firri isii, haati isii biyya tana keessa jira. Guyyaa tokko dheeyxee assalaamu alaikum jettee ni beektu warra isiitiin. Summa wallaahi warra burkaaba. Guyyaa tokko namni barboo billaalee kan miskiinummaan illee yoo mana hidhaallee ture, har'a haati faatee ifiif galte, waggaa 10 meeqa Kuweet keessa teesse. Warra faani warra naafii dheeyxe deemte Arsii, akka namni ajandaa humnaa fi warra kee dheeyxe aanaan jaanii jetteeti asii guyyaa 5 mana keessa na bira bulte ijoollee. Dhiiraa fuudhee gisee itti fide ni usti. Hogguu ijoolleen dhiiraa deemte ni boochi. Anis ani deemeetiin achi faa irraa bule. Kophan na dhiiftee deemte itteeti summa wallaahi naafiin irraa qaanfatte waan ajaa'iba isinitti ta'a. Hayyee na gad ergi eegee isiin akkana jette ta'a jette jeeti fuudhee naafi firraa gad ergi guyyaa 5 mana keessa kophaa na hojii bulte. Okay? Guyyaa 5 wallaahi yoon hin an sobee anaafaati faaxee mana kana keessa guyyaa 5 waliin hin bulin Rabbiin guyya edana nagaan nan bulchin. Summa wallaahi wa rabbul kaaba. Dhageessanii? Yoo isiin guyyaa 5 mana kana keessa na waliin hin bulin ani dhugumattiin ilma sareeti, ilma namaatii miti. Dhageessanii? Shamarran Oromoo intala tana balaaleffatuun keessan amma. Kanarratti ammas waan takkaan isin hidha. Amma surree tana wallaahi dhaggeeffadhaa. Surree tana bakki isii irraa fuune ila dhaggeeffadhaa. Wanna adaadii kana hin gartaniimi? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Akkana meeshaa sii bakka hunda gataa deemti. Wallaahi mana keenyatti hin dhiifne beekadhaa jara keenya. Summa wallaahi paantii tana mana namaatii fuune. Mana warra nu bira kireeffatee jirurraa fuune summa wallaahi mana keenya keessa hin deemne. Osoo mana keenyatti baafa ajaa'isi. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Na arrabsuu eegalteemi? Na kaafatteemi? Mana guyyaa halkan Harargeen hin deemne bakka deemtu Adaamaa hin dheeyne Finfinnee dhuftittuma godhamti waan isiin hin ta'in hin jirtu. Asii kaatee ganda warra naafii dheeyxee ganda oli girgireessitee asii nurraa ooftan malee jaanii natti ol deebisan. Gaafa ol deebitu maraatteeti bakkuma dhiirri jiru malee jette anaaf naafii jidduu ka'uu diddee. Summa wallaahi wa rabbul kaaba. Anaa fi naafii jidduu ka'uu diddee namni dhufee nurraa gadi baase. Kunoo tanaas haa kakattu. Wallaahi wa billaahi namaa dhufee nurraa gad baase. Dhageessee? Manni kophatti isinii godhamee jira. Maal gootaa asii ati jaarsaa jaartii jidduu ja'anii nurraa gad baasan. Maraatte sanuma booda. Edaa galgala isiin waan taate taatee tanas dhooysitee boodarra namni nutti dawwale. Kadiir akkanatti kofoon akkanaa takka haadha faaxee takka as jirtiiti please koottuu nurraa fuudhii naan jaan. Wallaahi kunoo ta dhalaati summa wallaahi. Big Shaw ka kunoo madirakii sanuu eekanaa rabbi nama warra kaayiroo qaqallaa san nama 7 8 fuuteertuun wanti hin shakkin laati shakka fi zaalika. Shuuf shuuf rabbii jaa ni beeytaniimi isin ofii ni beeytaniimi ofii ni beeytaniimi ofii bar wayii waan shakkitan qabdanii namni jaalalaaf wal dhungataa bar shuuf warri jaartii qabdan numa beeytan waan kana agartaa laa summa wallaahi warabbal kaaba okay. Ammaas osoo waa wallaahi warabbal kaaba wanti tuni gaa akkuma isiin itti dhiiftetti jirti. Okay? Na barbaadde na arrabsuu feetee mire na arrabsutti jirti ammaas achirratti baate okay? Yooniif kunoo amma hanaa ergitu dhaqaati jala seenaati ergiif jedhaan hanaa ergitu. Haa naa ergitu. Ati guyyaa 5 mana kana keessa yoo sobuu baadhe jechuudha. Mana kana keessa kophaa waliin hin bulle jette. Naaf irratti dawwaltee iyyiinsa boo'icha. Imimmaan lama lamaan Kadiir kophaa na dhiiseeti deemaa jettiin. Mee ammaan abbaa siitiin taaf sii bira taa'ee. Kophaa na dhiisee deeme jettee na himatte hoggu takka. Hoggu takka na tume jettee na himatti. Hay. Halkan hoggu takka anaa fi naafii guyyaa isaan duraa sirraa dhufan nurraa gad ba'uu diddeeti namni kadhatee asii gad baase jara keenya. Namni ijoolleen tun torbaan meeqa ol bira hin turreeti jaarsaa jaartii jidduun hin taa'inii ka'i ja'aniiti asii gad baasanii oofan. Ta dirqii kadhatanii hareeda qabatanii. Si galee? Amma mee raqa mee wanta sii tana numa laalaa mee. Si galee? Nama kana jechuudha isin. Wallaahi ani osoo isirraa waan kana narraa dhabde malee waan kana narraa dhabde malee wanni isiin narraa dhabde takka kan jirre hubadha ammas takka. Osoo waa isiin narraa dhabuu baatte dhageessanii osoo waa narraa dhabuu baatte ani akkasitti anaaf isiin wanni hin jennu turre jechuudha. Ani ammoo abadan narraa isin argattu. Dhageesse dhiirummaa kiyya ammoo hangaan danda'u hangaan dandeettii tiyyatti hanga kennaa rabbii kiyyaatti haadha manaa kiyyaa wajjii jiraachaatiin jira. Gaafa san isiin wanni jalatti wanni jala dhokotteeti hayya Hamzaa sii hin fadhu war Hamzaan wallaahi ajandaa fittiin uumuu deema malee wallaahi Hamzaan hin fadhu. Summa wallaahi Hamzaan hin barbaadu. Hin fadhullee ammaas. Ammaas inni nama qallaa jiddu galeessa wayii tokko se'e Hamzaan dhageessanii. Hamzaan nama qallaa jiddu galeessa kaa jechuun nama gabbataas hin ta'in qallaas. Haati faaxee nama akka Hamzaatii fi nama kiyya nama 7, 10 walirra geessii bara obboleeyyan keenya. Dubartiin akkas taanaan baddee bara ammaas. Wanni isiin akkana bakka hundatti maqaa ofiitii fi leennoo nama sodaattu hin qabdu. Silaa nama sodaattu qabaatte dhuftee ji'a takka yoo nama birallee teesse ji'a kaan namni yoo haadha abbaan qabaanne abbeera qaba. Adeerran qaba. Yoo adeerran hin qabaanne wanni qaba namni obboleeyyan qaba. Obboleeyyan yoo hin qabaanne hatta aayyodallee hin jira. Akkasii bara namni waggaa 10 Itoophiyaa maali biyya alaabaa biyya Arabaa teessee waggaa 10 akkamiin warra naafii faadhaan nama sossobdiyu, warra naafii warra kiyyeetti akkamiin nama sossobdiyu, akkamumman nama ajandaan nama uumeette warra naafii faa dheeyxe saguree jechuudha. Okay? Akkamiin nama sobdiyu? Shuuf nama akkanaati isiin. Sabgubbaan amma har'aa agartanii har'aas immoo boochisiin. Boo'ichi isiif amala. Wanni isin hubachuu qabdan jira keenya. Isiif amala. Irra laalina. Namni hedduun gaafa sanaa miira keessa galee maal maal jee. Yaaki gaa ammaas san gubbaan gaafa san maqaa kutaa dhoofte. Anammoo maqaa kutaa takkaatu keessa hin beeku. Isin ittiin na cabsachuudhaaf namoota irra na baasuudhaaf waa hedduu gooti. Ammoo Rabbiin har'aan tan haqa kiyya galchee jira. Haqii kiyya galchee jira har'aan tan. Argitanii mi? Baga agartan. Baga har'aan tana haqa kiyya agartan. Okay? Shamarran Arsii boo warqiidha. Shamarran Arsii qaaliidha. Yoom dhiirti hundi afaan luyti. Shamarran Arsii dhiiraa ol jettee kana laaluudhaaf ni qaanfatti, ni saalfatti. Wallaahi abbaa feetan gaafadhaame. Shamarri Arsii dhiiruma nama tokko nama 7 fi 5 dhiisaadha. Nama 1 fi 2 akkanatti ol godhattee laaluudhaaf ni saalfatti, ni qaanfatti. Unkaan dhiirri 77 Itoophiyaattis dhiirri bar ta dhungachuu laal. Ta dhungachuudhaa ni laaftu laalame. Ta dhiirti hundi itti fincaantoo. Ta itti fincaantoo dhiirti hundi. Akkuma bakkuma agartetti. Bakkuma agarte dhiirti itti fincaanti. Wallaahi mana kiyya kana dhiirti itti boo laal. Ammas yoonii fi Tuniis isin gahin ni hin fida ammas. Ajandaa ni hin fidaaf. Yoo Tuniis isin gahin. Tan amma kunoo agartanii mi? Yoo Tuniis isin gahin ni hin fidaaf ta biraa. Yoo tuni isii hin gahin wallaahi ta biraatiin fidaaf. Ta itti fincaananiin fidaaf ammas. Dhageesse? Ta itti fincaananiin sii fidaa. Ta sitti fincaanan san gartee mi? Ta halkan milikeetallee wajjinin siif hima. Milikeeta halkanii wajjinin sii hima. Summa wallaahi. Dhageesse? Ta ati halkan ammaas kaanaaf ati kophaa jirru an silaa akkana see wayii si bira dhufaa naan jette. Yoo ati akkas naan hin jiin jara keenya yoonii nan as keessa kijiba tokko haadha faaxirra kaa'e Rabbiin kijiba narraa haa kaayu. Takkitti tan akkasin naa qabadhaa. Isee kun nama Rabbitti amanuuni tan akkasin naa qabadhaa. Si galee? Nama akkanaati isiin. Nama akkanaati. Kanaaf amma surree isii ajooftuu tana koottuu fudhuu fudhaa kaargoon godhaaf bakka isii jirtuu fi lakkoofsaa fi mana jirtuu nutti haa himtu. Surree isii ajooftuu tana ofirraa darbinaaf of siifin ergaan asittis hin dhiisu tun biyya tana keessa hin taatu. Surreen tun zubaalaa keessa yoo buute yookaan qoshaasha keessa yoo darbine namni biraa fuudheeti dubartii iyyaalotiin fuutee Finfinnee keessa jirra itti miiccitee wanti gooti tun irraa illee miicamtu. Ammaas wanti tun dhukkubni isii tun nama biratti dabra. Si galee dhukkubni isii kun nama biratti dabra. Taa'u jira. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waan irra taa'u jirtu hin dhageenye garuu commentii teetiin argee reefu mana asli keessatti waan san ajandaa godhattee mirqaantee kana haasoo jirta moo ajandaa biraa qabda? Sanii miti, waan biraati. Anaaf haadha faaxeeti. Haadha faaxeetu ajandaa na godhatee na arrabsaa jira. Waa'ee isirraa hin haasawaa jira malee waa'ee dhimma keessanii as keessa hin jiru. Yaa Rabbi si dhimmi keessan as keessa hin jiru. deema yookaan. Mana banattee na arrabsaa jirti. Yoonii fi hin adabattu taate, hin adabanne taate, ammaa san siifin gadi ba'a. Tana qofatti hin dhaabbadhu. Gatiin sii guura. Wallaahi gatiin sii guura. Dhageessee? Ani. Gaafa san sababa isiin laal dhaggeeffadhaa jira keenya warri biralleen akkanaa hubachuu qabdan. Gaafa kaan ani wanni wanna uwwiseef jechuudha. Na dhagee hartanii wanni gaafa kaan midilibsii uwwiseef tokkoffaa irratti Oromoon maal naan jette soddaatii. Mee rabbuma sodaadhaa. Soddaatii namni hundi afaan luuku. Soddaatiidhaa tunna. Mee tun ammaan tana shamarran bakka buuti. Tun amma shamarran Oromoo bakka buuti. Shamarran bakka deemtu hudduu nama hunda jala numa qabattu. Shamarran bakka deemtu afaan nama hunda jala numa qabattu. Mee rabbi sodaadhaadha. La hawla wala quwwata illa billah. Innaa lillahi wa inna. Rabbi jii barboo shamarran waggaa hangasii kana keenyan. Jaarsasii guddaa san biyya tana keessa dhiiftee guyyaa tokko osoo salaam aleekum hin jiinin as teessee qomatti. Dhaggeeffadhu obboleessi kiyya asli. Asli ila dhaggeeffadhu. Miciyyoon tun wallaahi si fakkaattee si jala si duuba deemtee si nyaachaa jirti. Asli dhaggeeffadhu siifin hima. Siifin gadi baasa. Please asli irratti share naa godha. Asli dhaggeeffadhu. Iccitii tee ta'isiin keessa deemtee namatti odeessaa turteen siif hima aslii kiyya. Iccitii tee taate obboleetti jettee itti himatte. Okay? Atillee itti nama saahiba keetirraa dhageesse. Iccitii sii fi haadha warraa kee jidduu. Haati warraa aslii jimmaadha maaliidha jettee iccitii sii fi isii jidduu jirtu. Milikeetaafillee tahati ammaan tana godhaa jirtu. San si odeessaa jirti si duuba deemte. Summa wallaahi sirraa hin dhage. Ana qofaa miti nama mana guututti himte ammas. Namni silaa namummaa ta'e namummaa qabaate nama fakkaate dhaggeeffadhu namni fuula lama hin fakkaatu. Namni fuula lama hin fakkaatu. Si galee? Osoo waan feetee taate iccitii aslii nutti himuu hin qabdu. Asliin obboleettii tiyya jee wajji yoo ta'e yoo isirraa dhageessise wajji asli please share irra naa godha. Please aslii irratti Dr. Aslii irratti share naa godha. Please. Dr. Aslii irratti share naa godha guys. Okay? Dr. Aslii irratti share naa godha. Please. Please. Kanaaf amma surree kana gara keenya ofirraa keenya peestaala barbaadeetiin keessa kaa'ee zubaala darba. Kanallee walumaan kan hin qabadde kanallee harka immoo saabunaan hin dhiqadha. Liyannoo wanti dhukkuba namatti taati wallaahi.